Bikka kanattis nutis nu ergatanii asitti maatii biratti waan argamnuuf hireen immoo hiree boru jabaattee akka barattuuf Oromoo qabdi, nu qabdi, jajjabeessinee guddattee bikkuma kaleessa abbaan sii haati sii geesse san geessee isiinis akka jabaattuuf qeerroon Oromoo gaaddisa hambaa dhoomber waan kana erganiif waan jiraniif waan kana hiremmaan nu saalxee kennaa isaan erganiif kana laalla jechuudha waliinii. Kanaafuu ulfaadhaa galatoomaa jenna warra waan kana badhaasa kana badhaasa kana fuudhee. Bani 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 hiree bani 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 ijoollee haftee dhombir gaaddisa haftee dhombir qeerroo qarree gaaddisa haftee dhombir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kompeetara, kompeetara, kompeetara agartee hiree kan eenyu sii kennu? Gaaddisa gaaddisa haftee dhombir dhombir. Kanaaf wanni sii kennaniif haga ammarraa eegaltee haga gaafa yuunivarsiitii deemtutti, gaafa yuunivarsiitii deemtellee kana ittiin barattaa, ittiin qo'attaa, wantoota barnoota kan kee yaadannoowwan hedduu waan irratti qabattu haga yuunivarsiitii sadarkaa geettutti yoo amma si fayyade amma itti fayyadamta, yoo hagasitti ammoo haga gaafa guddattee bakka yuunivarsiitii geettutti kana akka gaafa yuunivarsiitii geette akka ittiin barattuuf gaaddisni haftee dhombir qeerroo fi qarreen ilmaan Oromoo sii kennanii galatoomaa jedhi. Naa galatooma. Baay'ee galatoomaa. Ni goota. Golaba. Golaba ni goota amma suuraa.